Akkam jirtu daawwattoota keenya kun televizyinii Waaltaa sagantaa afaan Oromoorraa qophii keenya kan waa'ee eenyuu haasofnuuti. Qophii keenya waa'ee eenyuu haasofnu har'aatiin keessummaa tokko bira qabna. Keessummaan keenya har'aa magaalaa Jimmaa ganda Bachoo Boree keessa jiraatu abbaa qabeenyaati Kaamil Faaris wajjin turtii taasifna. Qophii keenya har'aatiin Kaamil Faaris eenyu hojii maal irratti hirmaachaa jira kan jedhu isin biraan gahaa wajjin turra. Qophicha wajjin dhugaasaaf fa'aati nu wajjin tura. Ulfaadhaa ayyamama waan taatanii fi jalqabaa Kaamil Faaris jechuun eenyu? Galatooma nu barbaadanii as dhufuu keessaniini. Kaamil Faaris dhalataa Aggaarooti. Magaalaa Aggaaroo ganda Gaabanee Abbootti. Ergee guddatee of baree ka'ee gara qabsoo seene waggaa dheeraaf mana waraanaan ture. Manni waraanaa garuu yaa'u hin beekama akka beekumtiitti. Namni mana waraanaa seenee ba'ee chaalenjii guddaa beeka. Jiruu beeka. Naamusas yuunivarsiitiidha. Namni mana waraanaa seenee yuunivarsiitii ma seenee ba'ee jechuudha. Walanuu baratee ba'a. Naamusas baratee ba'a. Jiruuf jireenya isaa gara fuulduraattis baratee ba'a jechuudha. Haa ta'u malee yaa'u rigii mana qabsoo booda deebi'emmoo yaa'u. Jiraatan ammoo magaalaa Finfinnee ture. Har'a ammoo yeroo nuu ta'e birraanis nu bareennaan ammoo gara qabsoo keessa sannee as deebinee ammoo kunoo gaa investimentii adda addaa irratti sochii godhaarraa jechuudha. Tole Kaamil, egaa hojii investimentii irratti amma kan isin hirmaachaa jirtan hojii investimentii kanatti akka hirmaattaniif maaltu isin kakaasee ammoo sadarkaa maaliirra jirtu? Inni guddaan ergis booda deebinee gara investimentii sochii goone qonna irratti hirmaataan ture. Odoon qonna irratti hirmaadhee jiru deebinees immoo caarraa adda addaatiin kan argamu gara albuudaattis seennee dalagaa irra. Haa ta'u malee yaa'u hoteelli kunis balaan irra qaqqabee ture. Abbaan qabeenyichaas gara fuulduraatti hojjechuu hin barbaadu fedhiin qabu. Namoonni Jimmaallee jaarsoliin biyyaas ba'anii baay'ee kadhatanii akkan hojjetuudhaaf badiin kun badii uummata Jimmaatii miti. Kanaan nummoo waan hundaan si bira dhaabanneeni kadhatanii kadhanni ujumaan kadhannee turre. Nan gurgura jennaan lakkii gaagee gurgurame namni biraan bitanii dhalooteen biyyaa bittee hojjettu kan jedhan ofii kootiif hiriyaa kootiif jiru murteetti murteessine. Amma kunoo gara miliyoona 400 akkanaan binne. Hojiitti gallee hojii hojjetaa irra amma gaafa dololloon dhumu investimentii kana qofa bakkatti deebisuuf gara miliyoona 60 yoo barbaada akka ogeessaan qorannetti gara miliyoona 60 wayii kana ogeessi kan nu hojjete. Garuu yeroodhaan wanta riin qaalii ta'aa deemaa jira isaan dhumamu waan dhumu kan jedhu hojii ilaalla gara fuulduraatti. Odeeffannoo nuti qabnuuni Kaamil Faaris kanaan dura hojii qonnaa irratti kan hirmaachaa turan kan jedhu odeeffannoo qabna. Sana booda immoo albuuda baasuu irratti hirmaachaa akka jirtan nageenyeerra. Garuu waa'een hoteela tokko magaalaa Jimmaa keessatti argamu kan nuyi odeeffanne jira. Hoteela Dololloo jedhamu. Hoteelli kun balaan irra ga'eet sanaan booda isin amma gara haaromsitanii hojiitti seensuuf hojjechaa jirtu kan jedhu dhageenya. Mee waan kanarratti xiqqoo nu taphachiisa. Balaan kan irra ga'e yeroo Waaqayyoon Abdiisaa Maaruu goota keenya dhiira keenya mootorii sanyii Oromooti Haacaaluu Hundeessaa qabsoodhaaf mootoriidha Haacaaluu. Haacaaluu irraa duuti ga'e balaan qaqqabe sana keessa immoo akkuma biyyaatti beekama namni akka jiru guutummaa guutuu Oromiyaattis mufatee ture. Yeroo sana keessa balaan itti ga'e kanarra akkamitti ga'e maalti kan jedhu sana gubeewwannoo isaa baay'een qabu Finfinneen jiraanii. Garuu yaa'u balaan irra ga'e ergee balaan irra ga'e ka'ee fi har'a waggaa Haacaaluu waggaa 2 itti fakkaate. Sadaffaa 2 bakka amma yoo jirru kun hojiitti seenee hin beeku. Namicha illee hojiitti seenu akka inni seenuu fi namni Jimmaa baay'ee tattaafatee ture bulchiisni magaalaa jaarsoliin biyyaas abbaan gadaas abbootiin amantiis baay'ee taa'abanii turanii yaa'u fedhii hin qabu.
ergi fadhii dhabee booda immoo gara gurgurtaatti yeroo seenu nuyi jiru namni bitunnee seennee bitanne kana. Kana jennaan nuyif biyya keenya ergii ta'e immoo ajaasaas daakuus xaragne qaaliidhaan hubinnes garuu biyya keenya bakka biraan qabnu jenneetu murteessinee egaa inni tamma kan akkanatti ilaaltu kun daakuu ture kun akka jiru. Daamees kan ta'e garuu maali? Daamees ta'een teessu gabanaa biyya keetii badiin badus maalis ta'us mootummaa caalaa dhaabbachuu qabda. Hatattamaan kana bakkatti balleessite bakkatti deebifte akka haaraatti dhiyeessuu qabda. Ol garfataa deemuu gatii qabnu naan jechuudha. Yaa'u akka intanetti gizee ilaaltu qabeenyaan kunii abaduutti wantoota murteessitu jiru. Qabeenya kun qabeenya eenyuuti? Qabeenya keenya. Maal jedhani bara tokko yoo yaadattani yeroo jarri TPLF fi Finfinneetti fooqii ijaartu abbaan dola maal dhiisaa ijaaranuu gommaan qabu fudhatanii hin galanuu jedhan. Kana jennaan qabeenyi biyya kee keessa jiru qabeenyi keeti bakka totaalii keeti ofiif eeggachuu qabda. Amma jimma akka nurra akka hin nutu beeka gizee keessummaa adda addaa nutti dhufu baay'ee nutti dhagahama nu dhukkuba si dhukkuba keessaa. Ati gaafa dhuftee bakka tokko qabattu dhabdu aannan dhukkuba keessa hin goone. Maali ansi namni dhufee jiru boqochuu qaba. Hoteela gaarii argachuu qaba. Bashannanuu qaba. Biyyattiin immoo biyya muummicha ministeeraati. Izzaa gara algaa illee akka hin jedhamne haala jirruun giidoo keenyaan tattaafannee waa biraallee hojjetes gurgurtii kanatti gara hoteelitti investi gochuun jimmaaf baay'eedha. Jimma gara fuulduraatti tiraanzaakshiniin ishee cimaadha. Biyya bunaati. Biyya qimamiiti, biyya dammaati. Kana jennaan boodatti argamtu Meerkurii taate magaalaa namti. Egaan Bokaamiil magaalli Jimmaa magaalota umurii dheeraa qaban Itoophiyaa keessatti argaman keessaa tokko. Garuu guddinni magaalaa Jimmaa hamma umurii ishee miti kan jedhamutu jira. Kanaaf isin abbootiin qabeenyaa Jimmaan guddisuudhaaf misoomsuudhaaf kutannoon keessan maali? Isin immoo akka dhuunfaa keessanitti maal hojjechaa jirtu? Dhugaadha. Abbaan qabeenyaa amma yoo deddeemtanii ilaaltan namni hojiitti galuuf tattaafataara. Amma koonfidansii qaba. Magaalaa Oromiyaa keessaa yoo ilaaltee Dirreedawaaniif Jimma warra magaalaa guddoodha. Warra immoo qarshii guddaan irratti socho'u. Asii fuunee bunni keenya asii keenaa biyya biraa duroomsaaru. Dirreedawaa agartee Jibuutiirraan wal qabatee bakka hojiin guddaan jiru. Dirreedawaa akkumatti jirti. Jimmallee akkanatti jirti. Yoo zoorti keessa deemtee ilaalte daandii isiillee si ajaa'ibsa. Birra biyyiin itti argamu biyya dolaarri itti argamu ittiin yaaddooti. Maal jedhani muummichi ministeeraa irra daawwannaa wayii irra turre. Liqii biyyaa kan kaffallu buna Jimmaaf buna Gaarootiin jedhani. Liqii biyyattii kan kaffalu guutuu Itoophiyaa jechuudha. Garuu magaalaan kun baay'ee dagatamteerti. An kan inni guddaa inni ergaa dabarsus haasa'us barbaadu abbaan qabeenyaa keenya eessa inni biyya alaa jiraatu inni biyya keessa jiraatu hojii biraa qabaachuu hin mala. Garuu biyya isaa garagalee ilaalu hin jedhaan. Biyya kee gizee garagaltee ilaaltu itti galiin kee keetuma. Itti galiin keeti mootummaanis illee bareechi ilaaluu qaba. Maaliif akka Oromiyaatti biyya humni bareechitee miidhamte kan garuu galii biyyaa galchaa jirtu galii guddaa kan biyyaa galchitu garuu kan miidhama qabdu garuu eenyisa magaalaan kun hin beekamti. Hin beeku jarris himuun barbaachisu ofiif waasa'aa jiru. Abbaan qabeenyaa as gisee mootummaa bukkee dhaabatu mootummaan immoo abbaa qabeenyaa bukkee dhaabatu maal ta'a gisee marjitaan jala kun istiroongi ta'ee deemu hojiin hattuu illee keessaa baasaa deemta. Hattuu abbaa qabeenyaa fi mootummaa gidduutu keessaa baasaa deemta. Ofiifiyyee inni gizeen isaa poolisii godhuufi keetiitti galta. Guutummaan guutu magaalaa keenya bareechuun ijoollee keetiif bareechita. Har'a hin jiraatta bar. Har'a hin jiraatta. Amma wanti na ajaa'ibsa irraa manni barumsaa kaleessa manni barumsaa adda addaa eebbifamee jira. Gizee akkana eebbifamu maali? Eenyutu hojjetaa irraa nutti miti. Daa'ima keenyatu hojjetaa irra. Keenya sammuun dabalaa ishee
Ogah so demam urat ani belasani demam ini nanum madam malin malin. Yeru jolleng kenyamu kan aku dah cunga. Biaya kau itu gak aku dah te. Jarak itu aku dah lapakah demu ni. Jarak small fruit atau demu kan jarak. Nurah mal berat atau demu. Jarak mal lapakah ini demu kan jadu ini. Abang kau benyoti kenyas hubat ani. Bunar bunni jarak, wantarin jarak. Magala gudi surat hotel ada ada jarak. Mangisti ni berinsa ulang sabana leh ada. Kerana ini abang kebanyakan Kenya siaw, so cukup darjono. Alat kau tak kau ajarah, tuan cukup nama jira challenge ada ada. Mautu manis sana, kerana dia lulus anafu. Ama muda majira asing warana, acing corona, loko baraturi. Umumnya warga yo tu jira rak pelan. Mana kena, sana unda challenge itu gudah kejar. Mautu mangganya. Garu warga warga di jalan umum birokrasi ada ada of jalan taragani, balap balap jalan bani, odoh mangisti bukit abatani kan jalan ada kawai cula. Egani, abotin kabinnya toko toko, lafadz alu tasani oki ni moba kajalan tanra, kani dobra tanani gafa misoma ratterma tanani, akak cara tay wason yo muda te fakenya fakka, abba kabinnya kanan roh hotel adu lolo. Wansana dang kutani lafadz fani kadebian oki ni moba kajicir ratan kan nagam. Isini mufin finera duftani tasitta ma misoma ratterma tajirtu. Inni kuni buwa maalik aba kanjadu otonu tabachistani. Maalite, inni guddaani keketuma. Sigele mitiri. Amma maalu yo si muda te ulla sitti vermata. Aha. Uja abbae velu iti mjena. Ana ammar banteji inni guddaani lalu biya kuratte kize wawajadu konfidensi guddaanga baan. Tamu kurau wayang sitta ma, ergo mana kan abite? Kurbani itu kumalu jata, thele ujata, weita. Thele sana kesa dalal sana jalan mal jeda, kamabra saratanya uci magbat kil kil noila. An kuta kesa njera, ala ala no jucu kau muzakun. Ya ujirab biiti Hindu fe, kesa angale kamabra jinsuni, ni gudda kum kabe, wakoyu sambis muzana feira. Umanni garu asih cebaya eh. Mana ke jemal teh reja beaya itu, biji butun sa, himulla tu guna serat. Mujas berara ni, tu fani, bahasa ni, macam mana kita sekarang hospital full endemi. Hilal lewa biya kiri, toh kubak berat lewo tak lewa tu kubut, daba fangkiti egkata, daba fangkiti, kaba fang daba kitiyo. Aku mama yang rokai sedap mereka nampak kamu, wanita pun nama membe itu. Keruh keke itu abad tesis duti. Malu sih tuh susah kalau tu. Tuh kau faham kan? Biaya kau itu atau kau cuci kan yang berbaru, malah kau tenggelas kan berbaru. Tuh kau faham atau kau tidak jalan mah? Umat kau tidak faham mah? Karena semua dada biaya berarti tuh. Umat aja mah tu boleh naik tu. Hah? Kuno hotelnya macam ni nyari cerah dia mana? Kesumbangan faham, ha? Ofi itu fias tahu, tetapi nama kesumbes, kapal tim itu, kalau macam ni cerah jin kesumbangan tu, ofi juga dia tahu, hintaraga, hindika, kesumbangan macam ni cerah, ini kesumbes, aduh kamperat ya, gara gara ini silal, malif silal, dan zaman kono, istirahat mana kapan, sunoh mik kapal osi ni lah, kapal aku itu per, ini kuda, ofi juga malay dia muzak watok. Karena tu, you budget terhati konfidensi. Amma kisahkan ni, kau nak apa keberati? Bukan dah abu na, bukan dah berjemput melayan dah abu ni lah. Bukan faham deh, tu bukan alat korang galau na. Kau nak kata kropi no jadi minat, minat je saya sering amat. Karena fikir biar tu jatuh ni, gugum makanan hotel ke kanan, sifega, sigar gara, si bukit abat, si cinajra. Esa ini yang dekat ifte konfidensi kita. Karena teragam yang ada tujuh curah. Bu Faris, ojim semua investment di kan hotel, kanan alat ti, kamera, mal mal farat termaca jurtu senam. Ojim hotel kanan aman jalan. Gizir era kena rana jatara, kena gun jatna, ruzi kanan saliti kanan, era terbalik jalan jatna. Amma yang ro, oga to kumu. Kita tak kufai, kerana ngambil la di marat, albu dah jemar air.
qonna garuu yaa'u qonni namatti tola hin gammadda. Yaa'unis ijoollee gabareeti. Baadiyyaa keessatti godhannee guddanne guddinni keenyas immoo qonna. Yeroo mu'aarra ammayyaadhaan wattu qonna durii fooyyeessitee dhufte jechuudha. Amma Itoophiyaan sindee ergina biyya alaa teenye lafa dhiitaarra miti jiree. Kun maaliif? Gatii qonna irratti mootummaan fokus godhee sangaa keessaa baasee tiraakteriitti kennee kompaayinariitti kennee uummanni keenya caarraa kan argatee bareechee qotaara. Al tokko tokko deemtaasifachuu gara baadiyyaa kana hin gammaddu. Amma galeessa shabee deemnee hektaara 3000 arge. Ijaan laalteen fixxu. Ruuziin irra jiru. Qamadiin irra jiru. Ergasii hoo kaloo horiitu irra oola kaloo bakka oola kaloo dhame. Maaliif yoo lafa antinii kana lafa gurraacha kana gidee sangaa ta'e sangaa na deessee argiftu. Yoo qotte abadan yoo qotte sangaa xindinaaf xindisee jalaan qottu. Gaafa garuu ammayyaatti galtee maal qotuu jettee tiraakteriin maraataa oola. Kanaaf biyyi keenyas qonni namarra jiru baay'ee namatti tola baay'ee bareeda. Kanaan immoo qonna ammayyaa immoo isin dadhabsiisu. Gizee hektaara 300 qotus jennaan meeqa tola? Nama 300, 400, 500 jala oola. Kanaaf hojii wanta. Biyyaafillee sharafa fidda. Biyya keetiifillee sharafa fidda. Sharafa dhiisii namni naannoo sharafa dhiisii iyyuu hin deemini. As keessa namni na jimmaa kun waa gatii salphaan bitatee gaafa fayyadamu. Namni kibbaa kun gaafa gatii salphaan bitatee fayyadamu. Naggaadeen gaafa sirraa qabee walitti finfinnee geessu sirraa feeti jechuudha. Argattee taati. Uummanni keessa hin nyaataa. Nama biraatiif isin argitaa. Atis maallaqa argataa jirti. Waa'een qonnaa saamee hin dhumuufan jedhe. Yaa koomsi koo inni guddaan qonnaa yoo mul'isu natti tola qonna qotamu. Egaa akkuma beekamu dhalli namaa dhalatee guddatee sadarkaa amma isin irraa geessan kanarraa hamma ga'utti waan hedduutu isaan muudata. Obbo Kaamil Faarisis maaltu isaan muudate? Mana waraanaa keessa turre jettanii wantoota garaagaraatu nu muudatee gara abbaa qabeenyummaatti dhufne jettanii muudannoo keessan mee nutti hima? Muudanni keenya baay'ee balaadha. Chaalenjii adda addaas qaba. Tokkoon sitti hima. Gurbaa takkaatiyyuu kan hojjin hojjannu. Itoophiyaa keessatti lama jammaraa gizee irrigeeshiin saliit irrigeeshiin akka Itoophiyaatti bakka hojjetanii maal jennee mokorree finnee proposaalii dhiyeeffannee maal jennee Limaat Baankiitti dhiyeessinee jechuudha. Hundinuu konfoormu nugu deema. Namichi amma badee biyya alaa jiru kana pirezidaantii Limaat Baankii sana. Kisuma maqaa hiriyaa keessaa arguu biraan oolaanee saddeetaa qaxxataa loon agnoomisa ture. Ankoo Kaamil Faarisii yaa'u maqaa musliimaati. Maal ta'uun kun beekamu? Inna jiruu keenyattanii firiyaan keessa tuun yeroo afaan. Bakka rejektan jalaa godhe gidoo sanaan qonna qotuu hin dandeenyu nuyi. Meeshaalee bitachuu hin dandeenyu. Sun anaaf baay'ee mudannoo cimaadha. Qabu bakka abdiitti kuttu. Abdii sitti kunni asiifachas jennee tattaafannee yaa'u. Jala ceene bara sanas. Isaan duratti tokko kan hin daganne yaa'u akka waraanaatti. Yeroo muraana jiru waa guddaan na mudatee jira. Sanallee miidiyaatti illee gidduu dhiyaadheen jira. Miidiyaadhaafis kennee iyyuu hin beeku. Maal jedhe gurbaa takkatu jira. Akka tasaarra waraana wajjin haasa'an oole. Biyya maatii irra deemu jettee gurbaan suni ana jala jirti. Alaqaa irraan lolte. Alaqaa loltee tarkaanfii addaatti fudhatte. Nattis deebi'ee innaan tarkaanfii addaa fudhanne jechuudha gurbaas maal jenna. Ani mana hidhaa seene moggaa shan maal akkanatti murteessanii innaa ganti barani jiruu keessatti umurii keessatti baay'ee natti dhaga'ame. Akkan jarri wanti jarri si godhan waqa siree bu'u maal si godhu dhagaa si baachisu maal jedhu waadonuu sitti godhu. Maalummaan egaa maalummaa irratti kan aniif namichi sun walitti buune hoogganaa TPLF'tiin innis
yeroo sana anaaf waa guddaa ture. Gisee sana hoogganaan keenya Bobiraanu Julaa jiru hin beeku. Yaa'u baay'een galateeffadha isaanis. Ka maal galchus ture yeroo sana hoogganaa turan. Gargaarsa adda addaa nu gargaaranis. Yaa'u itti dhaga'ama gisee ijoollee akkana miidhamtus. Ergiin achi ba'ee ka'eeti xiiqidhaan hojjetti seenuu keenya. Baanees seennees immoo baay'ee nu milkoofne yaa'u seerri. Gatii seerri jaraa jiru jennaan milkiinsi milkaa'u. Yaa'u asiinis akka ta'e namni keenya baay'ee waa gartee biizinasii keessan galu. Biizinasii miti qonna gaarii hin qotu. Maaliif Oromiyaan akka Oromiyaatti yoo qalee ol qabatte miidhaa guddaa fi hin sodaatu. Yoo ilaalte ijoolleen keenya akka barattu iyyuu hin barbaadan. Timirtii gisee fidanii kudhanii tajjeessanu maaliif? Amma eenyonni keenya kan baratee cabsee ba'u. Nama maatiin cimaa yoo ta'e malee jechuudha. Kanaa jennaan yaa'u sirna ajaa sana keessas baanii miidiyaa fuuldura teenyees yaa'u seenaa kana haasa'uunis waa guddaadha. Rabbiin immoo ijoollee keenyaaf immoo waa guddaa wanta agarsiisaa hin dhiyaanna jechuudha. Gara xumuraatti adeemaa jirra turtii keenya. Itoophiyaan yeroo ammaa kana wantoota akka hudhaatti yookiin immoo akka gufuutti ishii mudatan hedduudha kan ishii qabaa jiru. Garuu hudhaawwan kana keessaa yoo baate gara sadarkaa caaluutti yookiin immoo misoomtuu fi biyya duroomtuu ta'uutti akka ishiin tarkaanfachuuf deemtu warri ishii hudhaa jiranis beeku. Kanaaf milkaa'inni kun akka dhufu gochuu keessatti abbootiin qabeenyaa maal gochuu qabu jettu isinoo akka dhuunfaa keessanitti ergaa maalii dabarsitu? Inni guddaan gara kuteessa ta'uu qabdaati. Ati nama xiiqii yoo taate hin ceeta maalu? Amma tokko tokko gisees ijoolleen keessa deemtee ilaaltu waan sitti dhaga'amu jira. Dargaggeessi guddaan taa'ee akkana jedhee caatee nyaataa oola. Amma sun maalii muuxannoo gisee biyya adda addaa deemtee fudhattu waan sitti dhaga'amu jira. Dargaggeenya giduu qaba. Amma yeroo ammaa kana durillee haa ta'u yeroo ammaa kana nama isa gargaaru qaba. Amma jala booddee hoteela kana eebbisan nan fixanan xumura. Halkaniif guyyaa hojjatee xumura. Gaafa xumuru nama 300-400 mana kana hojjata. Shiiftii hojjata. Garuu hiriyaan illee bilii keenya irra jiranis jira ijoolleen. Maali amma mootummaan kan baase tokko jira. Koorsii guyyaa ja'a. Kanuma sammuu keetti hojjatanuu jechuudha. Amma inni guddaan ati kaatee waa keenyaaf hin hojjatu kun hoo qophoofne. Amma mootti kan ittiin hojjatu. Kottumee mana kana bulchii parsantii wayiitiin parsantii si kennaa waan ta'eef sirriitti hojjatu. Mancaasee balleessa. Inni guddaan waan gara kuteessaa ta'uu qaba. Nama garaa kudha ta'uu qaba. Abbootiin qabeenyaa keenyas maali kan hin yaadu akka magaalaa bulchiisa Jimmaattis namoota kan abbaa qabeenyaatti kennanii hojii hojjechuu miti. Dabalataa hojii hojjechuu miti. Yookaan birrii kennuutiif miti. Biyyaansi kafaltee sammuu isaa irratti koorsii akka fudhatudha. Gaafa koorsii fudhate bara ani birii 100 guddisuu hin danda'a birii 1,000 gochuu hin danda'a jedhee ka'a. Namichi sun gaafa kana ka'ee kaayyoo kana qabatee ka'u ati yoo 100 kennitee fi waggaattis agarsiisa 300-400 godhe daandii qabataa deemaa jechuudha. Dargaggeessi keenya an akka bulchiisa magaalaa Jimmaattis tuutu kuratti ta'ee nuyis nama gargaarre koorsiilee dargaggeessa adda addaatti kenname. Yeroo hojiitti bobba'ame jarrillee nu bukkee dhaabatee nuuf riisoorsiidha guyyoo keenya nuu ta'u jechuudha. Ati qobaa kee wantoota fidduun jirtu. Dargaggeessa danuu qabna. Itoophiyaa yoo ilaalte biyyoota barbaadatte nama gurguddaa jira. Amma xaaliyaan gisee ilaaltu jaarsa duwwaa jira. Keenya immoo dargaggeessa baay'ata. Kan dargaggeessa kanatti maatii kan itti hojjechuu dandeenyu koorsii ottaa ijoollee abbaan qabeenyaa konkolaame nama 20 koorsii kennisiisaa. Maal? Sammuu isaa irrattis maal irrattis akkaataa hojiis maal isa baratu akkana godha sitti tola. Maaliif namicha kana barsiiftee kaatee hojiitti galchita. Saa sana kun dammaqaa dhufa. Akkanittis wantinaan kun kana ijaaree wantinaan kana bitee yoo ta'e gatiin qabu. Kaayinaan dhaamsa dabarsu amma yeroon yeroo bunaati dargaggeessi keenya yeroo birrii argatu. Birrii kana balleessu osoo hin ta'in qusatee garatti ce'u oduu of ilaallatee dhaabbatee
yeroo hunda yaa'u dhukkuba jira, dulluma jira, maatii horachuu jira. Gizee maatii horattu waa nyaachuu barbaadda. Gizee fuute hin dhalti, hin horta, ijoollee horta. Yeroo sun immoo barachuu barbaadu, waa gaarii sirraa barbaadu. Akkan dura sitti ba'e wanti nuyi hojjennuuf ijoollee keenyaafi. Ijoollee keetii jechuun ijoolleen kee rakkina kee akka keenya argineef barumsa gaarii akka barattuufi bakka sadarkaa gaarii geessuudhaaf. Kana jennaan hundi keenya mootummaa bukkee dhaabannee ergaan nuyi ergamus fudhannee yoo mootummaan sin gargaarre yoo uummanni ijoollee dargaggoon dammaqeessa bukkeen dhaabanne baay'ee cimaadha. Amma garuu yeroo biyya bulchinu kanarratti abbaan waccitu haa waccitu nu ol ijaarree cimnee gara sadarkaa dinagdeetti deemuu qabna. TPLF kan isin ammoo yoo taphatte maal cimtee jirti. Siyaasaan cimtee, qarshiin cimtee nu baay'ina qabna. Siyaasaan cimnee, ikonoomii keenya yoo guddifannee eenyuun nu jala galte malee nurra hin baatu. Sanaaf immoo dammaquu qabna kan jedhu yaada qaba. Ulfaadda sinan galateeffadha. Turtii qophii keenya waliin taasisaa turtaniif maqaa daawwattoota keenyaan. Galata guddaa qabdu. Dhagaanota. Thank you. Daawwattoota keenya televizyinii Waaltaa sagantaa afaan Oromoorraa qophii keenya waa'ee eenyu haasofnu har'a obbo Kaamil Faaris magaalaa Jimmaa keessatti hojii investimentii irratti hirmaataa jiran wajjiniin turtii taasifne kan isin daawwachaa turtan. Qophii keenya irraa kan maangoo lamneerra qophicha wajjin turtii kanan taasise an dhugaasaaf faati nagaatti.